ولوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. Qabxii afuraffaa fi shanaffallee gartee soosii daballe gaaruma. Qabxiin afuraffaadha الحكمة في إرسال الرسل. الحكمة sababaa gartee في إرسال الرسل ergamiinsa ergamtootaa keessatti sababaan jiru maali waan jedhu irraa barannaa jee ayatoota kana keessa. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت kana jecha. Qabxiin shanaffaadha أن الرسالة عمت كل أمة. ولقد بعثنا في كل أمة jee أن الرسالة ergaan rabbiitun عمت walitti qabattee jirti. كل أمة cufuma hawaasatu walitti qabattee jirti, cufa horteedhaatu jecha. Maalirraa hubannennaan في كل أمة jaa cufuma hawaasaa keessattuu erginee jirra jee rabbiin سبحانه وتعالى ummatuma hunda keessattuu jecha. السادس qabxiin jahaffaadha أن دين الأنبياء واحد amantiin nabiyyoota hundaa tokko tahuudha. Maalirraa hubanne? ولقد بعثنا kanarraa jecha. في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله cufuma isaaniitu maal ergine? أن اعبدوا الله rabbi gabbaraa jechuun ergine. Torbaffaan المسألة الكبيرة qabxiin guddoon أن عبادة الله gabbartiin rabbii لا تحصل hin argamtu إلا بالكفر kafaruudhaan malatti بالطاغوت xaaguutatti takka ammoo jalliftootatti yookiin immoo gabbaramtoota rabbiin ala jiran hundatti yoon kafarin ibaadaa cibaada wanni jedhan hin jirtu jecha aslummaan siitu. ففيه kana dhugoomsuu keessatti معنى قوله تعالى hiikaan jecha rabbiidhaa kun dhugooma je kaminni فمن يكفر بالطاغوت فمن يكفر namni didu yookiin immoo namni kafaru بالطاغوت xaaguutatti jalliftootatti namni kafre, gabbaramaa biraa hundatti namni kafre, ويؤمن بالله rabbitti amane, allahatti amane, فقد استمسك dhugaa qabatee jira بالعروة الوثقى gudunfaa jabduu taate takka immoo haada jabaa tahe لا انفصام لها tan gartee citiinsaaf hin dhihaanne jecha ka citiinsi isiidhaaf hin tahin. الثامنة qabxiin saddeettaffaadha أن الطاغوت xaaguuta jechuun walumaa galattuu عام wali qabataadha في كل ما عبد من دون الله cufuma waan rabbii gadi gabbarameetittu jecha. Cufa waan rabbii gadi gabbaramee qofaa miti, كل معبود أو متبوع أو مطاع jen cufuma waan gartee gabbaramee qaalii godhamee takka ammoo jala deemameetii jenne daangaa dabruu keessatti jecha rabbi irra daangaa itti dabrame. كل ما تجاوز به العبد حده من متبوع أو مطاع أو معبود kana jechuudha. التاسعة qabxiin sagalaffaadha عظم شأن ثلاث الآيات المحكمات guddina dhimma gartee ثلاث الآيات sadan gartee aayatoota المحكمات isii keessatti gartee murtiilee hedduu qabattu taate san في سورة الأنعام سورة أنعام keessa kan jirtu عند السلف salafoota biratti ummata dur dabran biratti jecha culamoota duraan dabran biratti hagam taka guddaadha wanni kun waan jedhu san maal irraa hubanna jennaan ابن مسعود رضي الله عنه من أراد أن ينظر إلى وصية محمد كما أمس نبي محمد namni laaluu barbaade aayatoota kana haa laaluu jee سورة الأنعام kana jecha dhaamsa rasuulaa akka ta'e gartee jiraa hubanne jecha. وفيها آيات kana keessa aayatota sadan kana keessa 10 مسائل qabxii 10tu ture. أولها jalqabni siidhaa kan jalqabu النهي عن الشرك shirki irraa dhorkuudha. Sun maali? قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم isin irratti qaraa waan rabbiin keessan isin irratti dhorke ألا تشركوا به شيئا isatti waa takka illee qindeessuu dhabuudha wanni rabbiin dura isin irra kaa'e kan jalqabaa jecha kana jecha. النهي عن الشرك shirki irraa dhorku takka ammoo rabbitti qindeessuu irraa dhorkuudha. العاشرة qabxiin kurnaffaadha qabxiilee malakaawaa jiru kana keessa الآيات المحكمات في سورة الإسراء aayatonni gartee xukmii hedduu takka murtiilee hedduu walitti qabattuu taate kan suuratul Israa'ii keessa jirtu sun qabxiilee hedduu lafa keessa sun murtii jecha. Isiisan irraa dubbanna. وفيها aayatota kana keessa jira aayatota gartee suuraa Israa kana keessa 18 مسألة qabxii 18tu jira jecha ka if dandahe murtiilee qabxii adda addaa 18tu jira. بدأها الله تعالى بقوله rabbiin aayatota kana ni jalqabe. Maaliin jalqabe? لا تجعل مع الله إلها آخر لا تجعل hin godhin مع الله rabbii waliin hin godhin إلها gabbaramaa آخر gabbaramaa biraa hin godhinii فتقعد yeroo san ni taata jecha يعني فتصير jecha takka فتصبح ni taata jecha مذموما arrabfamaadha taata kan faaruun si boodan jirri jecha مخذولا xiqqaataadha taata tumsaa tokkollee hin qabdu. مذموما arrabfamaa faaruun siif hin tahin jechu مخذولا xiqqaataa tumsaan tokkollee siif hin tahin taata. وختمها بقوله وختمها rabbiin gartee isii tana ni goolabe. Maaliin? بقوله jecha isaatiin goolabe rabbi سبحانه وتعالى ولا تجعل hin godhin يا محمد مع الله rabbii kan keetii waliin إلها آخر nabi Muhammad qofaa miti cufuma ilma namaa baane jecha ولا تجعل ammaas hin godhin مع الله rabbii waliin hin godhin إلها آخر gabbaramaa biraa hin godhin فتلقى ni darbamta yoonif gabbaramaa biraa rabbii waliin gootee gabbarte Yesuus haa ta'uu, nabiyyii haa ta'uu, waliyyii haa ta'uu, saalixa haa ta'uu, abbuma feetee rasuula cinaa qabnaan dhagaas mukas ta'u jecha فتلقى ni darbamta في جهنم jahannam keessatti darbamuudhaaf jiraatta yeroo sanii ملوما jechuun komatamaa haala taateen. Eenyu eenyu komata? Lubbumateetu if komata jecha. مدحورا jechuun rahmata rabbiitirraa fageeffamaa haala taateen jenne. ونبهنا الله rabbiin nu dammeeyse yookiin immoo nu dammeeyse takka nu hubachiise jecha. يعني waan takka تنبيه jechaan note jennaan afaan ingiliffatti. Afaan wantatti afaan Oromootti immoo hubachiisuma jennaan hubachiisa. Rabbiin nu hubachiise jecha. Subhaanahu wa ta'ala Rabbiin nu hubachiise calaa cidami sha'ni haadhihi almasaa'il guddina gartee dhimmi kun qabu cidami jechaan guddina sha'ni jechaan dhimma gartee haadhihi almasaa'il qabxiileen tun qabdu guddina qabxiileen tun qabdu Rabbiin nu hubachiise biqawlihi jecha isaatiin jecha. Dhaalika cufti asii olitti dudubbanne tun mimmaa awxaa ilayka garii waan Rabbiin gama kan keetti beeksisa godheetti rabbuka Rabbiin kan kee min alxikmati beekumsarraa jecha. Alhaadiyata cashara qabxiin 11ffaadha aayatu suurati nisaa. Suuraa nisaa keessa aayanni jiru sun jee garte. Aayanni suuraa nisaa keessa jiru sun wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'aa kanaaf deema jecha. Aayanni kun allatii tusammaa isiin ja'amtu aayatul xuquuqi alcashara aayatoota gartee aayata gartee haqoota kurnanif keessa qabatte jecha takka ammoo aayata dirqamoota kurnanif keessa qabatte jedhamuudhaan beekamtii aayanni kun ja'a. Kana gartee wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'a wal waalidayni ihsaana kana itti gaddeemnee silaa hiikuu dandeenya walaakin hiiknee turre takka ammoo hiikuun isaa asirratti hin barbaachifne qabxii inni barbaachisu qofa irraa dubbanna. Aayatul xuquuqi alcashara aayanni kun jecha aayanni kun بدأها الله تعالى بقوله ربي نسيتنا نجل قبي واعبدوا الله ربي خيسا جبرا ولا تشركوا به شيئا إستي واتكلن كنديسنا جي اجل قبي يسي هاغنا يچا وني خليس برني أره خرم دي مجرلات الرمو قبطيني هاغنا قبدي دفه يچا قبطي جانسي أيه الثانية عشرة قبطي خل لما فدا هيا الرجا قبطي خل لما فرا يقول بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قبطي خل لما فدا الثانية عشرة قبطي ليس لا لا جرو وانا ما برني خيسا استنباط قدامي شوفمي به خيسا خم لما فدا مالي التنبيه يا دتشيسو دجتشا على وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم دامس إرجما ربي ترتي يا دتشيس قدودا عند موته يرود أيساني جتشا خنا أيسر رافر النينان من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه يتشان خن قولب جرو إسا إسير التاتي يتشا تكامو خن سمودان إرقا إسا إسير التاتي خن قرتي قولب جرو إسا التاتي يتشا خاتمان جتشا التي عليها خن إسير التاتي خاتمه قولب جرو نبي محمد جتشو بكتنا سريفة لا يوكبر التني أو التني جرات التي إسي إسير التاتي عليها إسير التاتي خاتمه قولب جرو نبي محمد جتشا تكامو يرود إسايتشا وصيا رسول ربي الأمة مالي جناني فليقرأ قوله تعالى جي إغرته مالجي قل تعالى واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا آيات إن قد فسرات الرسنجة سورة الأنعام آيات باب شنتمي تكرر هذا باب شنتمي سديه وأنجرو سو خناف مال تجري خناف ونجرو دبين تن دبي جبدو لما نمني بكدو آسنتي يادتين متهمون ألفاتي وأنجأ الراهبنا التنبيه يا تشيسة على وصية رسول الله الأمس إرجما ربي ترتي هذا الشيء سقول قبتين فلما فان الرابرنو عند موته يرود أيسايتشا صلى الله عليه وسلم هيا عند موته يرود أيسا رسول الله عليه الصلاة والسلام مال أمتيدو إيوان جو الرابرنا قبتين خلاص دفع الثالثة عشرة قبتين خلاص دفع مال جاء معرفة حق الله علينا هكا ربي سبحانه وتعالى نراك أبو بيخول أجي خنمو أيسر أرجنا لهت حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي لا تياتنا نهر دفعت إيانا ما أريوتنا وليقد كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي إسان دوبانين هرر يابتني تري هرر سيابتني جلن إسان دوبانين يابتني تري فقال لي إرجما ربي نانجأني يا معاذ يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد حق ربي قبروتن الراك أبو مالي نبيتا جي الرسول وما حق العباد على الله حق قبروتن ربي الراك أبن هو مالي نبيتا رسول ربي تي معاذ مال جي دي بسيف ربي في رقما سبي خينا الرسول ربي حق ربي قبروتن الراك أبو إسا قبرو لا في إسواك إنديسو أبو لا حق قبروتن ربي الراك أبو مالي ينال ألا يعذب من لا يشرك به شيئا نمو أتكلم إسا إنديسين كتاتو أبو لا جاني جتشا خناف حق ربي سبحانه وتعالى نراك أبو هبتو جتشا حق ربي نراك أبو مالي إسا جبرني إسا تواك إنديسو أبو حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا إسا جبروا إسا تواك إنديسو أبو حق ربي نراك أبو يجا خلا ونجرو هيا كابتي خل أفرف فادتي الرابعة عشرة تكامو عشرة معرفة حق العباد عليه إذا أدوا حقه معرفة بيخون أما سقرته حق العباد هكا جبروتني هكا جبروت ربي بيخون عليه ربي الراخيسان قبل Takka ammoo waan Rabbiin baay'ilama seeneefii jiru gabroottaniif jecha. Idhaa addaw haqqahu, yeroo haqa Rabbii guutan jecha. Gaafa haqa Rabbii guutuudhaan dhufan, jarri kun Rabbi biraa maal qaban laata waan jedhu. San maalirraa arganne? Wa haqqul cibaadi cala Allaahi, jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Bakka tana ilaalaa kunoo. Wa haqqul cibaadi cala Allaahi, haqni gabroottan Rabbi irraa qaban ammoo, allaa yucadhiba, Rabbiin qixaaxuu dhabuudha, man laa yushriku bihi shay'aa, nama waa takka illee isatti hin qindeessine Rabbiin qixaaxuu dhabuudha. Yaa'anii Rabbiin nama isatti waan qindeessine hin qixaaxu jechuudha irraa hubanne jecha. Haqni gabroottan Rabbi irraa qaban, yoo isatti qindeessuu dhabaatanii baay'ilama Rabbiif guutan, Rabbiinis baay'ilama isaanii guutaafi jecha. Maaliif jennaan, ammaa soma Allahu bidhallaamin lil abiid, wamaa rabbuka bidhallaamin lil abiid, Rabbiin kan kee gabroottan miidhu hin taane akkasii jecha. Yeroo haqa isaanii guutan, haqa Rabbii guutan, Rabbi haqa isaanii ni guutaafi. Alkhaamisata ashara, qabxiin 15ffaadhaa hoo maali? Anna haadhihi almas'ala, qabxiin tun laa yacrifuhaa aktharu saxaaba, saxaabaan hedduun tokko hin beeku jechuudha irraa hubannee je. Bakki kam? Bakki gartee haqni Rabbiitii fi haqa gabroottanii jedhu kun. Mucaadhi bin Jabal jechaan أعلم الناس بالحلال والحرام natti fakkaata jecha. Saxaabota Rasuulaa keessaa namni akkaan halaalii fi haraam beeku Mucaadhi bin Jabal jecha. Nama akkaan ilmii qabu, faqiiha jecha, faqiiha saxaabati. Faqiiha ta'uu isaatii waliin, nama hagana guddaa ta'uudhatii waliin, Rabbii fi Rasuula qofatu beeka jee dubbii tafwiida ofirraa godhee ofirra dabarsuun isaa san maal nu ibsa? أكثر الصحابة مسألان تن أن هذه المسألة، qabxiin tun، لا يعرفها، isii tana hin beeku، أكثر الصحابة، irra guddaan saxaabaadhaa jechuu hubannaa. Mucaad silaa hagana caalimaa kun, hagana gartee fahmii guddaa qabu kun yooniif waan kana hin beeyne, saxaabonni kaanis beekuu dhabuun shakkumattuu nama naqu jechuudhaaf jecha wanni isheen kana je'eef. Maaliif jennaan, الله ورسوله أعلم jedhe, Rabbumaaf Rasuula beeka malee ani hin beekudha jecha. Hattaa saxaabonni yeroo gari gari naamusaafillee gartee kabaja ergamaa Rabbiitiifillee akkana jedhan. Walaakin asirraa wanni hubannu akka isaan hin beeknedha dubbiin tun. Yaa'ni qabxii jabduudha jecha, qabxii jabdu, qabxii laaften sayina. Hayye, السادسة عشرة، qabxiin 16ffaadhaa hoo maali? جواز كتمان العلم للمصلحة، جواز bakka insa yookii heyyamamuu gahuudha jecha, gahu، جواز gahiinsa، كتمان العلم، beekumsa qaban tokko dhoysuun ni gaya jechuudha، للمصلحة، maslahaa wahiitiif. شوف, bakka tana namni hedduun tokko irratti moohame jecha. Namni hedduun tokko bakka kana kitaaba kanarraa istinbaaxan goone. Maaliif jennaan, waan takka niin beeka jechuun dirqama gabbaheen dubbachuu qabaadhaa miti. An haqarran jira jechuun dirqama haqa san gabbahee hawaasaaf ibsuun qaba jechuudhaa miti. Yeroo barbaachisaa, akkaataa barbaachisaa waan sanii waliin wal simatu eeggachuudhaan qaba jecha. Maaliif jennaan, Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام, eessarraa hubanna waan kana hoo? قلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس, waan kanaan gabbahee ummata gammachiisuu hiyya, ummata Rabbitti amane kana? Rasuulli maal jedhe? قال لا، لا تبشرهم je. شوف, hin gammachiisin gabbaate, فيتكلوا, irratti hirkatanii. يعني Mucaadhi bin Jabal رضي الله عنه ilmii tana dhoysuun isaa maaliif faayidaa qaba jennaan, akka isaan dalagaa tokko irratti illeen hirkanne, dalagaa cibaadadhatti jabaataniif jecha. Hadiithni kun nama cawaamatti hedduun himamu jedhan. حتى Mucaadhi bin Jabal رضي الله عنه yeroo du'aaf kee hadiisa kana hime jedhan. Hadiisa Rasuulaa tokkoon sodaadhee waan kana himu jiraa. Namni beekumsa gartee Rabbiin isaa kanne tokko dhoyse guyya qiyaamadhaa irraa gaafatamuudhaaf jiraata. Akkasuma fakkaata hadiisni sanii. Takka ammoo gartee qixaanni isaa jabaa wahiiti jecha. Qixaaxa jabaa san dubbateeti Mucaadhi bin Jabal Rasuula Rabbiitu hadiisa kanaan baay'ilama seenee jira, nama gartee ilmii dhoyse jechuudhaaf hin hime malee silaa ni muu jedhan. Akka Rasuulaan jedhan saniin jecha silaa. Hayyee, asirraa maal hubanna jee? السادسة عشرة, qabxiin 16ffaadha, جواز, heeyyamamuu, takka ammoo gahiinsa, كتمان العلم, beekumsa dhoysuun ni gaya jechuu, takka ammoo ni heeyyamama jechuudha, للمصلحة, faayidaan irra guddoodha yoo jiraatte. Ati nama tokkotti arraan tana dogongora wahii agartee, dogongora kana sirreessi jettee namatti himuun kan kee faayidaa isaatiif miidhaan isaa wal cinaa qabdee, yooniif miidhaan isaa irra guddaa tahe. شوف, yoo maal hin tahin, ilaal, yoo maal hin tahin, yoo dubbiin tun dubbii aqiidaa isaa balleessisu hin tahin, dhibbarraa dhibbatti jecha. Waan aqiidaa isaa balleessisu taanaan, maslahaan aqiidaa caaltu hin jirtu jecha yeroo san. Maaliif jennaan, wanni hundi awlawiyyaata qaba. Awlawiyyaata takka ammoo waan dursan qaba. Wanni duniyaa tana gubba durfamu ka aqiidaa caale waan hin jirreef jecha. Kana wanni jiru. جواز كتمان العلم, ilmii dhoysuun ni gaha jechuudha irraa hubanna, للمصلحة, maslahaa irra guddoo yoo arkan jecha. يعني للمصلحة jechuun maslahaa xixiqqoo hundaa miti, beek, maslahaa irra guddoodhati. السابعة عشرة, qabxiin 17ffaanoo jennaan, استحباب بشارة المسلم بما يسره، استحباب, jaallatamuu، بشارة المسلم, muslima gammachiisuun jaallatamuu irraa hubanna، بما يسره, waan isa gammachiisuun, isa gammachiisuun jaallatamaa tahu. استحباب, jaallatamuudha. Maaltu? بشارة, gammachiisuun jaallatamu. Yaanii nam tokko nama muslimaa tokko gammachiisee an obboleessa kiyya tokko bira dhaqee, yaa obboleessa kiyya, waan akkana akkanaatiin sirraa dhagahe, waan akkana akkanaati argachuudhaa deemta jennaan, namni kun yoo gammadee, wanni kun jaallatamaa jechuusa kana gammachiisuun. Istihbaabu jaallatamuu bishaarati muslimi, muslima gammachiisuun qabu jecha, bimaa yasurruhu, waan isa gammachiisuun. Kana hoo eessarraa hubanna jennaan, afalaa ubashiru naasa je Mucaadhi bin Jabal jecha. Yaa Rasuula Rabbii, gabroota Rabbii kana gabbahee gammachiisuu je'een. Yaani isaan gammachiisuun ajrii ka qabu gartee hubateeti kanaahu jee jecha Mucaadhi bin Jabal radiyallahu anhu. Arraaf kana fakkaata qabxiin jiru. Insha Allahu ta'ala boru gartee haga hafe kana waliin tuyna je'eeti yaada. Irra deebina. الثانية عشرة qabxiin 12ffaan amma gaa ibsaa waliin irra deebina. Ibsa kanas waraabaa jettan dheengaddaa, eega waraabaa jettaniif ni waraabna. الثانية عشرة qabxiin 12ffaadha. التنبيه hubachiisuudha على وصية رسول الله, dhaamsa ergamaa Rabbii عليه الصلاة والسلام hubachiisuudha jecha irra deebi'anii, التي يعني أوصى بها عند موته jechu, عند موته, yeroo gartee rasuuli Rabbii galaaf ka'an, yeroo du'aaf ka'an, dhaamsa isaan duniyaa tanarraa boodarra dhaammatan himuudha. Sunis maali jenne dubbannee turre? قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم maali jennan, إلى وصية محمد التي عليها خاتمه jenne, kan goolabbiin jiruu isaa irratti taate jecha kana. الثالثة عشرة qabxiin 13ffaan hoo معرفة حق الله علينا, حق ربي سبحانه وتعالى nurraa qabu beekuu jenne. شوف، حق ربي nurraa, حق ربي nurraa qabu maali? أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا, gabroottan isa gabbaruu لا ولا يشركوا به شيئا, waa takka illee isa qindeessuu dhabu jechuu haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu. الرابعة عشرة qabxiin 14ffaan ammoo معرفة حق العباد عليه, حق gabroottan Rabbi irraa qabanis beekuudha, إذا أدوا حقه, yoo haqa Rabbii kan guutan taate isaanumaan Rabbi biraa qabanii beekuudha jechuudha. Sunoo maali jennaan, ألا يعذب من لا يشرك به شيئا, ألا يعذب je. وحق العباد على الله, haqni gabroottan Rabbi irraa qaban ammoo ألا يعذب, Rabbiin qixaaxuu dhabuudha, من لا يشرك به شيئا, waan nama Rabbitti waa takka illee hin qindeessin jecha. Si kana qabxiin jabduun jecha. Qabxiin 15ffaan maal irraa hubanna je? الخامسة عشرة qabxiin 15ffaan أن هذه المسألة, qabxiileen gartee ammaan tana Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام dubbatan, haqni gabroottan Rabbi irraa qabaniif haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu kun, لا يعرفها, isii tana hin beeku jechuudha hubannee, أكثر الصحابة, saxaabaan irra guddaan. Maaliif jennaan, beekaa namaa gubbaa dhaabbattee waa qiyaasta ka imaamni nuu kanaa ma'muumi maal gaafattaa baanan sana jecha. Yoo gartee Mucaadhi bin Jabal inni halaalii fi haraam akkasi beeku, faqiihni sun gartee mas'alaa tanan beeku tahe, maalayyaa saxaabota kaani jecha. Saxaabonni kaan cilmiidhaan mashguulan ture, irra guddaan isaanii jihaadan mashguula turan, irra guddaan isaanii dacwaalee gartee biyyarra deemanii godhanii mashguula turan jecha. Warri akka Mucaad, warri gartee cilmii irratti ihtimaama qabaatu turan sunu waan kanan beekan ture haga Rasuulli itti himutti. Kanarraa hubanne. Qabxiin 16ffaadha, السادسة عشرة qabxiin 16ffaadha, جواز كتمان العلم, takaamoo كتمان العلم, cilmii dhoysuun ni bakka takaamoo ni taha jechuudha irraa hubanna. جواز tahiinsa gartee كتمان العلم, cilmii dhoysuun tahuudha irraa hubanne, للمصلحة, maslahaa dhoysuu san keessa jiru jecha. Fakkeenyaaf, bakka tanarra dhaabbadhee waan hin dubbatu barbaadee jira. Waan aqiidaa waliin wal qabatu, irreechaa fi maalii fi maal, irreecha biratti maslahaan laalamu hin jiru jecha. Walaakin akka itti ilaalan sangaa culamaa'itu beeka, tana keessa nu laalchisu. Ammoo waan shirkiyyaataaf kana keessa maslahaan hin jiru, illa irreechi kun gartee maqsidni jalqabaatii fi asliin isaatii fi wanni hundi isaa akka nuti beeknu kanarraa addatti mafhuma biraa yoo qabaate garuu hin beeknu, Allahu a'lam. San culamaa'itu gartee qoratee irra gaha jecha. Walaakin achi asitti irreechi kun ayyaana amantaati jechuun sabannaan kana gubbatti wal zigaaluun hin jiru jecha. Namni nin irreeffadha jee karoorfatee dhaqe mushrika ta'uu tana culamaa'ii hunda dubbataa, wanni irraa nama deebisu hin jiru. Namni immoo lakki, irreeffannaaf hin dhaqu, an irreeffannaaf miti kan hin dhaqu, daawwachuuf hin dhaqa namni je'ee ka'ee dhaqu immoo dilaawaadha. Mushrikan jennuun, nama saniin kaafiran jennuun, ammoo namtichi sun ammoo dilaawaadha. Kun waan culamaa'iin gartee as dura lafa keeysee gabaabsite jecha. Irreechi beeytanii shirkii wantaatiin wal adda addummaan qabu. Irreechaa fi shirkiin uummanni Qureeshii dalaguu turan san dhibbarraa dhibba tokkicha, wama takka illee waliin caalu jecha. Maaliif jennaan, kitaabni Rabbi irraa bu'een jiru, namni hundi hawaa ifii jala deemuu yoo ta'e malee jecha. Kanaaf wal qabatee kana wanni jiru. Kana akkana. As booda hoo waan hubannu takka jira, dhaggeeffadhaa gaa. جواز كتمان العلم eega jenne booda, السابعة عشرة qabxii 17ffaa, استحباب بشارة المسلم. Kanarratti جواز كتمان العلم kanarratti waan takka waan hubannu jira. An haqa tokkon beeka yeroon je'e, haqni tokko yoo na bira jiraate, haqa kana arraan tana dubbachuu yooniif hawaasa kana miidhu taate, haqa kana arra dubbachuurra haanaaf bultu bulfadheetiin bor dubbadha jecha. Hin qammanu bar, haqni kun hin qammanu takka ammoo waan hin taane keessan seenu. Namni immoo hagana jidduutti rakkinni biraa irra gahee gartee haqa kana osoo hin arkin godaane, Rabbi rahmata isaaf haa godhu jecha. Walaakin haqni kun maslahaan isaa yooniif yeroo biraati qabaatte, yeroo biratti dabarsu. Nama sheekaa tokkotu maal godhe? Gaaf tokko gurbaa tokko waliin wal agaran biyya Masriititti jedhan wanni kuni. Dhiifama gaa haasawallee dheereyse. Gurbaa tokko waliin wal agaranii gurbaan kun maal jee sheekha kanaan yaa sheekha ilmii gaa kunoo barachuma jirra alhamdulillaahi rabbi gartee haquma kana nu laaffisee jaan sheekha kanaan. Haqa rabbi isinii laaffise ee ummata gartee karaa rabbii tira lolla jee gartee asii gartee karaa Afgaanistaaniif kana kana boombii dhodhoosu kana akkam jettaa jeen hay isaan bara haqarra jiranii jeen warri boombii dhoosee nama fixu kun mana farshoo faa boombii dhoosu kun haqarra jiranii jeen. Hayyee alma kiyya gaa rakkina hin qabu mee wanta kan si gaafadha na dhaggeeffadhu jeen. Hayyee gartee ati yoo nama haqatti jirtu gartee hin qaanfanne taate hin sodaanne taate sodaa rabbii malee hin qabaanne taate ummata farshoo dhugu tokko mana keessa walitti qabamee dhiichisaa zinaa dalaguudhaaf ummata farshoo dhugu tokko ni agartee jedheen boombii si harka jira maal gootaa jennaan ol seeneetiin isaan hunda daaraa godha jeen boombii tana isaan harkatti hiike. Isaan hunda daaraa gootaa ee hayyee gaarii maashaallah homa gaariidha wanni ati yaadaa jirtu. Walaakin ammoo hayyee ati isaan kana fixxe eegaa ati isaan fixxe booda ummanni kun eessa dhaqanii jeen. Ummanni silaa ati jeefte kun eessa dhaqan jennaan beekamaadha haa kun wayii shakkii qabaa jeen. Qaxxitaa wantuma dhaqan jeen gartee jahannam dhaqanii. Jahannam dhaqanii mi ee hayya bareedadha jeen. Bareeda eega jahannam dhaqanii yana dhaggeeffadhu jeen. Rabbiin ammoo gabroottan isaa eessa akka dhaqan barbaadaa jeen. Jannata akka dhaqan barbaada. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum jedha Qur'aana keessatti. Ayatoota hedduu keessa Rabbiin dubbata. Ani isiniif araaramuun barbaada. Jannata isin naquun barbaada. Ani isinitti tola ooluun barbaada jedhee kan Rabbiin dubbatu jecha. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum jedha. Rabbiin isiniif araaramuudha barbaada jecha. In takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum wala yardaa li'ibaadihi al-kufra. Rabbiin kufrii gabroottan isaatiif hin jaallatu jedha. Rabbiin maal nu jaallata jechuudha? Qaceelloo nuun jaallata jecha. Hayyee sheeyxaanni hoo maal jaallataa jedhee gaafate sheeyni kun. Akka uummanni kun jahannam seenu jaallataa jedheen. Hayyee gaa ati uummata kana fixxee uummata mana farshoo keessa jiru kana boombiidhaan fixxee eessatti ergite jahannamitti ergite. Duba ati karaa rabbii irratti gargaarsa godhaa jirta moo karaa sheeyxaanaa ibliis gargaaraa jirta jeen. Shuuf deebisaa gabaabduu jechuudha. Atiin kun irra da'waa ati gootuun takka immoo dhaamsa ati dabarsitu yooniif gartee namni tokko kararraa maqu taate an haqaan dubbadhe maaltu na dhibeen hin jirtu jecha rabbi duratti irraa gaafatamuun kan kee ni mala. Haqa dubbattus haqa san akka itti dubbataniif bakka itti dubbatantu jira hubatuun laazima taha jecha. Kana wanni jiru wanni ulamaa'ii yeroo hedduu irra deddeebi'anii haasawaa oolan bakka tana jecha. Nam tokko haqa himuu dura haqa himuu dura haqa san likulli maqaamin maqaaluu wa likulli maqaalin maqaamuu jedhan. Jecha hundaaf bakka itti ja'antu jira, bakka hundaaf jecha ja'antu jira ja'an. Jecha hunda bakka hundatti hin ja'an. An waanin saahiba kiyya bira taa'ee haasawu Facebook irratti ol baheen haasawu. Waanin Facebook irratti ol bahee haasawus saahiba kiyya biratti gad bu'een haasawu jecha. Nam tokko waan haadha manaa waliin haasawu nama biraatii waliin hin haasawu jecha. Kanaaf likulli maqaalin maqaamu wa likulli maqaamin maqaaluu kana hubatuun dirqama taha jecha. Kanaaf obboleeyyan kiyya obboleessa kiyya obboleettii tiyya nasiihaan guddoon an anaa fi isinii ifillee dhaamu. Yeroo takka takka osuma dubbii takka takka beeynu cal'isanii bira dabruun dirqama taha. Maaliif jennaan yerootu yeroo sanii miti jecha. Bakkatu bakka sanii miti jecha. Osoo immoo bakki san gartee bakka itti dubbatamuu male taate yeroon sanis yeroo itti dubbatamuu male taate dubbatuun kan kee rakkina hin qabu haqa dubbattee gaaf san gartee waan si dhufu fudhatta jecha. Kanaaf nama gartee dogongoratti nama yaamu kan taane if eeggatuun dirqama taha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahaabaa wahii itti dhufeeti Rasuula Rabbii bira sahaabanis akkuma nuti fedhinnaa qabdu fedhinnaa qabanii walaakin nuuf isaan jidduu wal dhabbiin jiru isaan gaafa dogongora dalagan gartee gama Rabbii tawbachuudhaaf jarjaran jecha. Sahaabtichi kun Rasuula Rabbii bira dhufee yaa Rasuulallahi iidhan lii bizinaa je'een. Yaa Rasuula Rabbii zinan dalaguu barbaada sagaggaalummaan barbaada naaf eeyyami je'een maaliif jennaan fedhinnaa irree dubbiin. Rasuula Rabbii bira dhufeeti Fedhinnaan na jira, zinan dalaguu barbaadaa naaf eeyyami jedhan sahaabtichi kun. Rasuulli Rabbii sahaabticha kana kabalatti hin cuqqaalle jecha deem asirraa dhama'aa hin jenneen, hin arrabsine. Barbaaddu haqa fudhadhuu jibbitu dhiisi jahannam seentaa miti ni seenta hin jenneen jecha. Maal je'een Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam sahaabticha kana maal je'een beeytani? Atardaahu li ummika je'een. Shuuf atardaahu li ummik ummaa teetiif waan kana ni barbaadda? Laa je'een. Hay akkamittiin ummaa tiyyaaf barbaada? Haboo teetiifoo, obboleettii teetiifoo, abaluufoo, abaluufoo je'eeti isan naanneyse jecha. Eega isan naanneysee gartee hikmaadhaan ibseef booda boodarra maal je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Akkana je'een kun akkuma ati isaan kanaaf hin hawwinetti, akkuma ati isaan kanarratti gartee hinaaffaa qabdutti obboleeyyan nama kanaatis habooleen nama kanaa namni gartee namni kun haboo ta'uufi kun hundinis nama kanarratti hinaaffaa qabaa waan jedhu Rasuulli hikmaadhaan ibsan jecha. Gaafsan Rasuulli Rabbii isa kana gartee arihuu dhabuun isaanii akka sahaabtichi kun hin guganne godhe jecha. Achi booda sahaabtichi kun maal ja'a yeroo Rasuula Rabbii bira dhufu akka malee gartee waan kanaaf hawwaa dhufe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii naa godhanii naa ibsan san booda qalbiin tiyya takkaa waan akkanaatu hawwiteen beektu je maaliif jennaan hikmaadhaan ibsamee fi akkaataa addaatiin ibsameef waan ta'eef jecha. Kanaaf jara keenya yerooniif haqa namatti geessinu obboleessa kiyya obboleettii tiyya yeroo haqa namatti geessinu Komantii nama jala deemnee nama arrabsuun haqa nama geessuu miti, nama gorsuu miti jecha. Komantii jala deemnee namticha gartee waa'ee baalagummaadhaa sagaggaalummaadhaa haasa'u jala deemanii yaa baalagee jedhanii arrabsuun gorsan tahu jecha. Gorsa haa ta'u maalii gama duubatiin dhaqaati gorsa nama san. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, doongoratti jirtu kana sirreeffadhu, akki kun sirriidhaa miti, kana sirrii natti fakkaata, yoo na fakkaatee jiraates afaunaa illaa jettee ibsitaaf, namni kun gartee politely gatii ibsiteef fudhachuun isaanii mala waan ta'eef jecha. Kanaaf jara keenya, haqni yeroo hunda dubbatamuudha qaba, walaakin ammoo bakka isaan malutti dubbatamuudha qaba. Qabxiin 17ffaadha istihbaabu bishaaratil muslimi bimaa yasurruhu, istihbaabu jaallatamuu gartee bishaaratil muslimi, muslima gammachiisuudhaati, bimaa yasurruhu, waan isa gammachiisuun, isa gammachiisuun jaallatamaa ta'uudha jecha. Shuuf, waan nama gammachiisu tokkoon dhuftee yoo nama gammachiifte, namicha tokkotu gartee qabxii bareedaa fide barnoota irratti, bira dhufteeti osoo inni hin argin qabxii san situ ilaaleefi jira, aboo qabxii akkana akkanaa ni daffantee baanan san gartee dhukkee irraa kaaftee bar jetteen. Hedduu gammade namtichi kun, ajrii itti hirkatta jecha. Kanas maal irraa fudhanne? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa kaani saxaabota isaanii keessaa gartee وعلى الثلاثة الذين خلفوا ayata irratti buute san, saxaabota gurguddaa keessaa namni gariin gartee jihaada irraa hafee, jihaada irraa gaafan kana cudrii malee hafanii rasuula rabbiitti dhufanii itti kijibuun barbaanne, yeroo munaafiqoonni dhufanii gartee وجاء المعذرون ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله جانس ayanni suni, Rabbiin سبحانه وتعالى isaan san isaan zigaale jecha, maaf jihaada irraa hafanii. Walaakin ammoo isaan akka ummata kaanitti hin kijibne, suma kijibuu danda'anii rasuula rabbii bira dhufanii dhugaa jiru itti himan rasuula rabbiititti. Rasuuli rabbii isaan kanaan hanga rabbiin isin keessatti isin gartee أما أنتم فقد صدقتم jedhe rasuuli عليه الصلاة والسلام. Isin taatu فقد صدقتم, dhugaa jiru dubbattan. Jihaada irraa hogga hafne maarreen tahe, miilan na meelate, mataan na dhukkube, jilban na buqqe hin jenne. Jarri dhuguma jiru dhufanii hima, yaa rasuulallah, nuti wanni nu hambise jiruun nu toleeti hafne, خلاص. Isin dhuga dubbattanii rabbi najaa isinaa baasuti deemaa jeen, hanga rabbiin gartee isin keessatti hukmii dubbatutti an dubbachuu hin danda'u, rabbi isin dura murteessa. Warra kaan ammoo rasuulli rabbi istighfaara godhaniifi turan jecha. Isaan san keessaa rasuulli rabbii osuma deemu fitnaan itti jabaattee, itti jabaattee, itti jabaatteeti, sahaabtichi tokko hanga gartee mootichi Ghassaan tokko gartee waraqaatti ergutti jecha, akka saahibticha hanga takka ammoo Muhammadiin keessan kun akka inni si lakkise quba qabna, الحق بنا نواسيك jeen, gartee nutiin kun gartee si kabaju jiraanna, bakka si kennina, si ulfeeyfanna, bakka gudda si keenya, koottu nu bira jeen. Kana Muhammad عليه الصلاة والسلام saxaabota hundaan salaamtaa jiran deebisinaa jedhan. Saxaabtichi kun ammoo deemuu dide jecha rasuula bira. Maaliif jennaan amrii rabbi eeggachaa jira. Yeroo kana rabbi biraa gartee aayanni dhufe jecha, aayanni rabbi biraa dhufe jecha, وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا جي رب سبحانه وتعالى. Isaan sadan san gartee warra dachiin bal'oon itti dhiphatte san, warra bakka seenuu dhabe san, salaamtaa haadha manaa dhoorkaman jecha, haadha manaa biraa oofe rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام, waan biraa bira kutanii. Maaliif jennaan amrii rabbii waan ta'eef jecha. Kanaaf jara keenya, guyyaa kana saxaabticha tokkotu gartee ol bahee, namni sun gartee Ka'ab na fakkaatan beeku, ani sirriitti yaadadhu, waa inni irraanfadha, عفونا illaa obboleeyyan hedduu waa irraanfadha maqaa namaa kana. Saxaabtichi sun gartee namni wahii ol baheeti maqaa isaa yaamee, yaa abaluu abaluu, gammadi, rabbiin nagee si baasee jira je'ee lallabee jaan ummata irratti. Wallaahi jee saxaabtichi kun, wallaahi akka maleen gartee nama san galatoonfadha, yeroo nan rasuula rabbii bira dhiifama gaafatuudhaaf gartee rasuula rabbii bira rabbiin na qulqulleessee dhufu, ol ka'eeti harka isaa bal'isee fiigaanatti dhufe jee, ziyaaradhaaf na gammachiisuudhaaf jechuu, rabbi siif araarame jechuudhaaf. Dhaabbata inni gaaf sannaa dhaabbate san, kabajaa inni gaaf sannaa kanne san لا أنساها jee, abadan hin irraanfadhuuf jee irraa gammade jechuu. Waan tana galata hirkachuudhaa ta'a rabbi duratti jecha insha Allah. Kanaaf obboleeyyan muslimaa, muslima gammachiisuudhaaf yeroo mara qophiidha. Kana wanni jiru insha Allah rabbi gartee waan dhageenyetti waan dubbanne warra fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Gaafii yoo qabaattan gaafadhaa. حياكم الله. Har'a hedduun isinirra ture, dhiifama gaa. Maasha Allah, ustaaza keenya, rabbi sirraa jaalatu. Maayikii ijoollee irraa banaa. Warri heeyyama qabdan maayikii banaadha. Hayyaarra daqiiqaa muraasa qabna, nabaat abdii. السلام عليكم أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee، بارك الله فيك. Gaafiin xiyyaa barnoota dheengaddaa kana dabra irraayi. Hayya. Bakka gartee darsii lammaffaadha dhuma dhumarratti لقوله تعالى bakka jiru sanada wanni karaa bakka gartee صراط المستقيم jiru san irratti, amma olii san irratti وقوله تعالى jechi rabbii olaanaa ta'e inni darsii hedduu dabarsinee mire, amma gadii tanarratti لقوله تعالى haza karaan kanaa yaani karaa صراط المستقيم bakka jiru san Liqawlii taalaan sanuu jecha rabbiititti achi deebiti moo bakka saniin Akkas ta'uu jechuma rabbiiti. Jecha rabbiiti. Liqawlihi ta'aalaa ilan ta'aalaan kun cinaa dhufnaan hin shakkinaa isin. Ta'aalaa wanni jedhu dhufnaan jecha tokko bira qawlihi ta'aalaa fi waqawlihi ta'aalaa jennaan ta'aalaan kanuma khaaliqaati jecha namni biraa ta'aalaan qabu. Ayyee baarakallahu fiik. Ayyee ammaas bakka mizaana wal qixxeessaa jettee bakka san jabeessitee dubbatte warri ganallee dukkaana dhaabuu fi itti jirullee jetteeti. Bakka san Naam. irratti dhugumaa rakkoo jira nama waa gurguru kanarra namni ammaan kana bakka sana irratti mizaana kana namni sila abbaan dukkaanaa kun haayini namaa kun fadhisteetti sitti as dabruurra gama kee kanaan irra kiiloo san gatteessistee yoo mizaantee akka himaan rakkoo qabaanii Sun shakkii rakkoo hin qabu, sun rakkoo hin qabu. Fokkotaan beeytanii, fokkotaan amma hawaasa keenya keessa jiru namni akkas godhu nama muraasa. Sun waan bareedallee jecha haqa namaaf irraa eeguudhaaf. Walaakin wanni irra fokkotaadha, wanni irra hamaadha hawaasa keenya keessa baramee jiru maali? Alladhiina idha iktaaluu ala annaasi yastawfuuna wa idhaa kaaluuhum rabbiin jedhe sani jecha. Warra hogga ifii mizaannatu wayyeeffateetuma gartee zacci godhee mizaannatee hogga ati sii mizaanu immoo xiqqeessee sii mizaanu gartee warra akkasii sani warri rabbiin gartee zigaale malee warra silaa gartee miizaana namaa ifit dabarsee miti. Isaan san gartee miizaana namaa ifitti hin dabarsanii walaakin ammoo haga takka irra buusaa godhuun gaarii gartee baraa'ati dhimmaadhaaf jechuudha. Hedduu bareedaadha sun. Waan hammeenya qabu miti. Waan gaarii. Walaakin ammoo hin kadhatan jechuudha. Irra naa buusi irra naa buusiin azaa naman godhan haqa namaa ifitti dabarsan osoo abbaan hin barbaanne. Manni keenya jimaa irrattis azaa qaba. Jimaa irratti irra buusa barbaada. Soogidda irratti irra buusa barbaada. Sukkara irratti irra buusa Akka barbaada. malee ni jirti warri biyya teenya guutuudha. Saa dhugaa. Ee wanni san sirrii miti isinii galee namni irra naa buusi jee nama tokko haqa isaa dirqiidhaan barbaaduun san shahadin nama geessi kadhan nama geessite jecha. Hayyee Fahmii Ahmed. Abshiraa galatamis. حياكم الله فهمي أحمد. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Du'aayin sii godhaan yoo naa fayyamte. حيي ما شاء الله حياك الله. Gaafiin qabu gaafii jechuun ni gaafatan na duubaan. Ilmi itti